Ah, aboo edaa asumaan bulee. Hattuun taatu zabana kana. Kaniinan ooyiruu kana keessa baachii haaree dhagaa amma itti naqadhee wanni irraa dhoose. Kaniin amma itti naqadhe akkanuma bulu jimaa kana numa guurti. Maalittiin beeka boo. Aboo yeshiin tokkos wasanuma dhiibaa. Maaluma yaa boo dhiiroo. Amma dheengadda dhagaan kun duratti ooyiruu tiyya keessa ture guboos gama isaatiin ni ciraa gama kiyyaan as magarti ilaalme. Aboon kanaas yooniifiin Titi eeboo tanaanin garaa jira. Takki katamaa dhaqeetii midhadha. Hogguu manguddoo irratti hin seemadhaami. Tanaafi akkanatti wasana na dhiba. An katamaa dhaqeetii hin seemadha. Takki immoo eeboo tanaan akka gara darba. Haadha. Hijiraawu. Za'a namni masgiidaa subii salaatu an kunoo jimaa jalaayin salaata. Ah, mee na dhiisi yaaboo. Asii qaamaan natti hirkadhu ah lash godhi qaamaan sirbi taphadhu ah. Asteer! Yaaboo Asteer tokko birattiin achi deema har'aan tana inni wasanuma dhiiba ganamuuti maalittiin beekasa nama akkanaa takkaan gadhanii. Ah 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 ah. Amma Aboo bilbila yoon firraa baase malee akkana nama bira dhaqee caayaa namaan taa'u kam. Oy. Aboo akka xaafiitii miti. Uwwi. Oh oh oh. Ay. Hoo tanaan na gube hoo tana ni darbaa yoo darbees ta bira waan qabu bara abdiisaniitiin akkana wanna jaa. Ay. Asteer tokko ooyiruun bula jee maaluma eega yaa'u halkan guutuu aboo jimaa kiyya kukkutachaa buleedha kasaa dhiise. Asteer Aboo obboleessoo. yashii funyaan muraa. Yey. Atis wasanuma kiyya dhiibaa maa bulta akka. Boo idaas bulteessa. Asiin bule yashii funyaan muraa atis maali wasana dhiibaa boo katamattiin sii maddaa yoo jijje tana booda. Boo katamaa maalee asooyta ka wasana sii ka dhiibu eda ciraa bultee. An akkattiin eeboo gara si darbalaal. Ati jampa kanaa mata si Taayi gurbaa naqaati. taayi. Taayi Maal abbaa keetii jee wasana dhiibda. Laa wallahi kanatti. Aboo deema an halaalatti Taayi. afaaniin si Taayi qaana. gurbaa. Afaan maal wasana maana dhiibja. Mee dhaabbadhu tara gaagga'i. Ganamaa yaa gurba harka nan balleessu. Wallaahi si harka na Akka balleessu mangistii ta'a. maana galchuu beekta nama akka mangistii Aboo maana galchuu gurbaa beekta. taayi. Taayi seera bul. Wayi Sagantii kun hin jiru. Aboo taayi. duraanuu ati isiin beeka bakka ragaan jirutti na utaalta an beekisi haqa keetii Kabajaa kana qabdu ati duraanuu. haqa keetii kana ganda guutuu Kabajaan ture. feetu ati duraanuu si harkee. Maali walumaa wasanuma na dhiibaa Wasana si kadhiibe quboon tun duraan eessa jirti? Ooyiruu tiyya keessa jirti. Osoo dhiibduu ooyiruu tiyya keessa gamana neeyite. Afaan mucaa jiqaalaa dharuu jiqaalaa duraa dharuu bar dhagaan kun ooyiruu tiyya keessa jira. Si dhiibee gamana naqa ooyiruu tiyya neeyite. Amma laa Aboo quboon tun kabajami. eessa? Laa. Hadaraa seeraa hadaraa Haile Sillaasee Mee mee hadaraa gajjii ilaali. hadaraa Haile Sillaasee. Lallaali mee asteer ta'in. Ammas bar Asteer keenya. guboo dhiisi immoo guboon tuqin. Laal seeraa jira aadaa jira manguddoo jira. Manguddoo jira. Ee Ana ammas hin kasasa jedhu si kasasuu hin danda'u hin beekuuf hin dhiise malee gumaan achi toltee musanuu dubbisan beekuuf hin dhiise malee si kasasa sira. Anis Kabajaa bar qabdu ati. laal dhaggeeffadhu Ah. maal na kasastaa minaas kasasa malee ati na Akkam gootee na kasastu. kasasta? Akka Maaliif beeytee na kasasta? Wataadara bijeetiin sirra deema immoo ansi. Aboo ani ilmaan kanaa yataamaa fayyeeti malee asteer keenya. Aboo yeshii dhaggeeffadhu an wasana natti hin dhiibin natti hin dhiibin. Sitti hin dhiibu kana atiin natti hin dhiibin. Quboo tana Laal garta. guboon nu idduutti haama gartuu Haama irraa gartuu haamanna. kanaa tuqin atis amma Ati egaa gama haamaa keetiin bulte, akkanatti haa. Ammee kunuuniin qaba laal baatiriiniin eegaa bule. Mee koo hojjaa tana dhuyneetitti teenyaa sun. Mee hojjaadha. Eh. Ammarqiyyaa kiyya ija keessa ilaale. Jaartiin qabdu. Jimaa kiyyarraa kutanneetitti ol baanee caayaa dhayna. Atis bar ganama. Aya jimaa nuu kuxiyaniis hojjaaniin qaba. Akoo. Barasis ganama nagauman afaan dhaabbatu feetaa misti muqaddamaati yeroo tana. Kootu kootu. Abdalqaadiriin maan afaan dhaabbatu feetasa. Nuu kukkutiya caayaa geenyeeti wanneenna. Saboo as keessaan bulaami hattuunis akkanuma na aarsiti. Jimaa guuraatu kanii ooluu tana keessa bulu. Rabbii si baase ilmaan kee yataamaa gootee kaase. Boo ati maal si jaartii seetii lamaan xaakiran taboo. Fixeetiin kee miti koo malee ifiin qabee bar. Aboo deeman namni takkaan danda'u. Usmaaniin tokko dhiiroo irra siifiin oolanuma jaalun dhufuu dhiiroo. Aboo. Akkasitti hin kutin kaa. Oo jalaa kute kaa maal taate? Mataan kunneen irraa us ga'u. Oo asteer maaluma taate? Wayi. Bara Ni jarjarta. Akkuma kee kuttu kuti kaa oo. Ah. Warri hin beeka booyanii. Bakka ni kaa ol baanaa. Abba garoo tokko baase jaartiin meeqa guttiin beeku boon. Otu bakka ol baanaa caayatti. Caayatti ol baanaa. Oo ganama sheexaanii waliin nu kaasee harka nu balleessee qeemi asteer keenya. Gar sheexaanaan nu idduu jira. Ooluu xiyya tanaaf ta'e tana idduu sheexaanumaa taabar. Sheexaanaa wasana dhiibaansaa. Barana minibaas bituu noonu laa kaa'u jimaan akka itti sana. Minibaasii. Minibaasiin bita Ani kaacha. baajaaj qarshii 25 kunoo ammaan fixe malee dheengadda biteetiin qaba. Yaa rabbii kiyyaatti tinaaroo bita. Duratti 23 amma 25 taate onni tuni. Amma kuttee bar nu akka baate. As kootu ni koote amma jaartiin nama diinaa. Kaachaa tokko bitu malee hin taane amma laalee. Jaartiin biyya bargaas kooduu ni beeki. Ablee ibidda keesseetuma waliif fayyistiin siin jee boo as koontuun dhootee bar gama tokkollaa. Bolok bolok narraa jetti yookaan deemu. Suutuma baay'ee asteer keenya. Aboo ulbata kana miilaan eegga dhugaa. Aboo suutuma jechaa deemee aboo anillee callaawee bar zabana kana jaartii gadii bira buleetiin adaa. Namni jaartii lama qabu maal? Maal waan najaa mudhii na citte jaalallee too adee adarraa natti kaasini. Garaan koo laafaadhaa daranuu narraasinii. Jaalallee too yaada yaayirraa natti hin kaasinii. Aboo bar duratti sirbani beeyna. Aadam Haaruun jettamo, Hajiir Seeyidii jettamo, Hajiir Martuuti jettamo. Tokkolleen niin ababbabaan jee niin anabbaba. Kophee maa darbite samiila tokko. Aboo kophee edda jaartii gadii bira buleetiin boomee akkaan ta'e siifin himaa kootu ta'e. Aboo maratii goojjootii jedhuftee miilli tokko kaa'atteen isaan agartuu miilli tokko kaa'eeti. Aboo tokko keetiin kaadhee bar miilaaniin dhufeeree. Hattuun sansii ta'uun oolu akka jimaa kiyya guuru. Edda jaartii gadii bira buleetiin. Aboo hoggaan mirqaanee jechaatiin dhaqee beeyta. Hayi aboo. Hoggaan mirqaanee Useen. Yaa aboo siif ta'e maaniin kaa jaartii gadii sanii beeyta akkanuma finiintuudha. Bira buleetiin kaa toora sa'a jaata namtuuni tokko na darare. Hayi aboo. Namtuuni na darare akka dhaabarra fiigee mire. Milkaan hayi hamtuunni ni wayii barbaada. San booda gabbu'eetuma madabarraa qaaree. Haya. Akka dhaabarra dhee beeyte. Hayyee. Aggaan dhaabarra dhaamu boo hamtuuta ajjeese. Haya aboo. Amma ka'eetiin aaraan ka'ee kophee fuudhee naanneeffadhee. Darbii. Fageesse laga keessa. Jikeerraan jaha buuse. Jaha buuse amma saniin ganama hoggaan ka'ee alhamtuunni lafa ta'a kophee wayii jirtiire. Bar milkaana guyyaa fis jechaa olte kana akkana si godhaatiis. Booda akkasittiin boo kophee miila tokkoon dhufe barbaadee dhabee hamtuuta akkasittiin ganama darbe boo. Duuba tiyya kaayattaaree as koona duubaa fuutee. Akkamiin ta'a duuba obbolee ishoo miilaaniin deema qoreen na dirteetiin reefuun tana bakkaan maqee huccuu ofirraa baay'ee. Ilmaan hin barbaadin jechuu boo ilmaan akka summaa walirra guuttasan barbaadin jechuun itti keessa facaati. Kaawwa ilmaan maal barbaada ilmaan jaartii gadii san jaartuma dhaga'anii baalaqeedha. Ijoolleen olii taatu haadha isaanii jilas biran galuu na jibbanii ofirraa hin bar. Barachiisee ati uumama si Rakkoo gomatti. keessaan jiru abiran ammaan tana yoo sadaffaan hafuusiftanii amma kaachaan bitu kana jaartittiin dabarse. Aboo harricha tokkos layni nurraa fagoodhaan ni binna. Ambargaa ganama afaan kanaan hin jarjiraati ijaan garaas hin baddu. Abooni jarjartaati. Garatti hin qabadhu bar dilas. Mancaana jala keessee hudduu nati yoo. Hudduu yoo nati yoo mancaana jala Waa keessee. takka sin godhu boo hudduun ta'e duraan jiraadha. Maaltu nati boo fayyaan qaba. Aboo uraa qabdaan gartu. Otuun bar wanni hidhaattis mukaan narra doose. Awoo qama himee barana wallaahi kaachaa bitee gartee. Ibicha abshir bona kana kirimtiin tunaa dabartu. Kirimtiin tunaa dabartu amma beela takkaan nurra naannee boo amma mootummaan nu yaadachuu qaba waan akka ergaataatiin. Zeyitaa fi waan akka wanni kana bara. Nu yaadachuu qaba hongeen uummata keenya fa'a amma gamana fixxe jaanii barra karaa hawwii guddinaa kana. Achitti miilatti fuute jenna heessummaan keenya tokko hojii jiraami. Gargaarsa jaanii dheengadda raadiyoottiin dhagee raadiyoo abbaa mancaafaa gargaaru jira jaaniitiin dhagee. Reediyootti. Akkasittiin dhagee. BBC gadhiise. Egaa boo. Egaa ma akkasitti bari wanna taate BBC irraa dhageessee mire. Akkasittiin BBC irraa dhagee hongeen gamana jajjabduudha jaanii. Baranis akkasittiin Ameerikaa irraa dhagee. Akkasittiin bari mee mucaa aboo Abdurqee Abdur. Hochu mee bilbila maammannaa baashii keessuma keetii. Mucaan kan ni beekaa duuba. Ni beeka hoo qaree bar jala bakka meeqatti adda baashe. Hoo hochu. Mucaa abbaan achi naannoo maal irraa murte? Aboo ijoollee qola bara irraa guureetiin. Aboo an ulmatti irraa guuraa mirga. Bara ati ulmatti irraa guurta aboo. Aboo tokko faa firinciitaa dhaleetiin. Aboo baalagee diqaaluma tana na dhala bakka deemu ammucuma sanuu hin beeku nyeetiin yoo tana. Aboo bar ijoolleen bar ibidda hudduu irraa qabdii maaliif beena boo. Kanumatti boo deemee qame'eetuma bakka dhaluma bira gala boo gurbaan. Boo kana. Kanaafuu dhalaa bareedduu hinaa taatee wayyaa taamata barummaati nyaachii galeeti. Takka afaan ilmoota fiddee dhufte gudduma soomaatichi guddoo tana. Mucaa baaftee bilbila kana keessa. Fidimee boo irra dhayyees kan kaa'aa boo irra si haa dha'uuti. Halo. Halo. Mohammad Himi. Hello. Mohammad Himi. Bootis alarra dawwaltaa intala irra dawwaltaa. Ijoolleen ammaan akkuma quraana keeti quraana qaraatu. Intalti maali? Intalti sammee boo? Ani intalaan maali wali qaba? Boo intala naa dawwaltaa. Seelee moo? Boone ati maammayyoon dhageesse kanaafuu naannootti deemammaa qaroo horii gabbaas horii san deemi. Laal boo kana. Mee bulchaan tokko laali mee akka mana sittiinaatti deemanuma jaaganamuu akka mana sittiinaa dhaqu laali bunaan dhuga jee deema waan deemuuf hin beeku ani. Aboo buna maali? Naayaami kootuu siin jeejiin abbaan kee baankiidhaa maallaqa naa fuuta. Oomee boo. Itti dhugime. Ay. Egaa boo. Siin baana boo. Amaatee mimma. Amma mirqaan bariyoon ka'ee ooyiruu tana jala tuttuqe malee yoon galees faxara natti qannani. Faxara fuudhi kaa'oo. Faxara yoon jaartii. Qori faxataa mi yoo boote faxara. Boona fuusisaa aboo ani beekne ammayi. Ah baas. Aboo sadaffaan ijaadha. Aboo lama bira kurtee mo. Ee boo hin taane. Anuu lammaffaan ijaadha wayin jee boo. Aboo ati duuma wayii dandeessa. Jaaddaa ilmoon bara. Anuus ni qaba qabeenyaas bar ni qaba. An bar duratti mana qaraatitti baatee jibi. Jaaddaa ilmoon abbaa abbaa naan jettuun bari deemee an abbaba. Wallahi awon qaraatuma san hin jibbu. Bo. Maal Maal dhab dhab. Maal Maal bo? Maal hudduu bo qofa kaakkee deemta. Aboon jarjarin. Oo argee beeti mootummaa irraa obboleessa. Mana bo. Ilma namaa hoggaa agarte akkuma jaldeessa wantaan itti fiigda. Ama maal bineensaa adamsu tattaa hojjetan isin wanni kana fuutee fiitu maal bineensaa? Jimaa maal boon? Nama jimaa guruu fakkaataa gurbaa gawwaa. Boona miidha banaa jiisi. Obboleessa godina irraa dhufe ergameeti gattaa wayii. Godina. Godina. Kollaa jarjarisiin hin jenne. Maali wanni fuutee fiitu fatta. Bara warra biyya. Kabaja qabdi maaluma ta'e isa kun. Ilma kiyya dhiifamu. Dhiifama dhiifama. Barni hin jarjiraa boo. Ganama osoo hin hojjaan. Akka qaaxiraan bulee naannarra ilaalin. Naannarra ilaalin jimaa keessaan bar qaaxiraa bulee. Akkana laa baatirii saaraa na bichisiistee atichi. Akkanachiin bulee narra ilaalin. Kotta. Tanuma bara tanumaaf hin dhufeenis. Ati godina irraa dhufte. Mucaa kee amma kaaboo aannan naa fiduu fi keessummaadhaaf. Lakkii rakkoon qabu. Deema aannanii fi isichuu biyyi mucaa. Jeefu boo. Boonsa. Aboo dhab. Taayime. Lafa gahi jaaboo. Koo biyyaatti jedhan taayi boo. Saayinsiin jee boo. Aboo taayi. Ameen ilma kiyya. Asumaan teessu. Ol garagalla. Hojjaa sii xiccuu. Lakki. Hojjaa maal rakkoon qabu. Woo birciqoonneen. Woomaan dhaamsa isinii dhaama jeetiin dhufe. Aya maaliyaa. Sila uummanni keenya kun beektaa hedduu warri baadiyyaa kun gurguddaa kun hedduun qaroo beektaa. Barnoota kanas qaraatanii isinis barnoota maali? Aliifaa moo? Aliifaatis hundumaa waliin qaraatanii amma yoo namni tokko bosona kee sirraa sitti geessi miidhallee kaartaa itti baafattee dachiite. Kaartaa wasana meeus dubbii garamaatiif deemta. Itti baafattee maqaa keetiin san booda yoo namni sun dachiin tutti yayyee achisitti dhiiberree seenaan akka irraa fudhachuu dandeessutti. Mana mangistii deessee qasastee. Magaalaa dheetee qasastee akka irraa fudhachuu dandeessutti. Kana kunoo kana cinqe bosona irratti. Bosona irratti isa aboo kana cinqe. Aboo ilma kiyya waan gaariin dhufte gaariin dhufte mee himi aboo. Aboo jaalala wajji taatu jirtani? Boo bashannana maali jaalala maali boo jireenyaa wajjin nu teessisa. Jireenya wajjin teessisa malee. Kanaafuu ilma namaa akka harka akkuma jaldeessatti itti fiigaa kuni barra. Barattan magaalaa keessa dheexillee hin nyaadhamnetti jechuudha. Namni ni nyaadhama. Namni nyaadhamu eegale boo. Nyaadhamuu gisee siin ta'u akka hattuun sin hanna jechuu barbaadeetti. Akkasii kaakalee juba namni yoon durii nama Maallaqa nyaata. keessanis fumaaf magaalaa geessitanii baankii kaa'attanii Maallaqa. Biyya tokkoffaan an firaash jalaan kaadhaa bara. Inni amanummaa mana mangisiisanitti. Anis firaashii jalaan kaadha amma boolla qoteeti. Baankii kaa'attee amma firaasha irra yoo keesse ijoolleen si alaa fuutii beektaa achitti. Abooyin dadhabe biyya tokko firaashii ja oluma qabee bawandii takka lama sadi fuudhee deema guyyaa. Akkasi gootu laa yoo achi Haadha geeffatte kee bara haati sabbata irra jeentiin amma. Akkan magaalaa gisee geeffattechi ni kaa'attaa maqaa keetiin siif kaayanii guyyaatti dheeyte qofa si kennan. Yaa ilma kiyya. Barnoonni waan hundaafis barbaachisa laala amma barnoota idileedhaa kan nama gurguddaatiifis ijoolleefis jennee qofa bannee jirra ammaan tana. Galgalaas qara'uu dandeessan isin warri gurguddaan kun. Aboo ilma kiyya taanillee baankii tanallee dhuguma jette. Ta immoo galgala qara'uu tana anas keessaan bulaati baatirii saaraan qabaa mire. Galgala qaraatii biraa qabna nuti. Galgala ni qaraana qaraatii biraa qabna. Sa'a tana yoo nurraa qayyarte ni qaraana nuti. Laala amma beektaa wanni jeefi. Guyyaa yoo taate guyyaa isinitti hin tolu dalagattanii ijoollee hojii deemurra galgaluma isinis kophatti sa'a isinitti tolatti ol baatanii achumaanuu magaalaa si bartan qaraalee sanni qaraatanii. Aboo nama Asuma teessanii fixxan. Daaddaa immoon abba naan jechuun jira maaliin qaraaboo? Warra Akkam ijoollee xixiqqoo akka teenyaa keessa tatteen. Daaddaa isin abbaa mi warra Namni koflaa mi boo? Warra daaddaa akaakoo jaaliin hundaa jira achi keessa abbaa bira kuttee. Akaakoo. Akaakoo warra gee. Warra mataan arriye. Warra maqataan addaatee jira. Amma kaka keenyaan jira likki kaka qara'u ni jira. Ni takkata. Ni takkata kasii olii malee kasii gadi hin jiru. Hawriin naa olii malee. Kasii olii malee hin jiru. Barumsa geessotaa jette. Barumsa geessotaati. Geessota laala qaba. Wanni ittiin dhagee gaafa mana jireenu beekumsa geessotaa jedhe. Geessota nama jedhan naan galleen akkasitti. Anuu guyya tokko qara'eetiin bo'achi nu oolchanii akkasitti ilaalanii gadi numaan hafee guyya san booda lakkaa kan waan faayidaa qabaate wanni san. Amma laal wanni tun bu'aatee isinii beektaa? Ayyee. Kanaafuu maqaa keessan irra isin galmeeffadheetiin isin. Maallaqni ni jira hoggaa maqaa nu galmeessisan. Maallaqni akkam sila maallaqa irratti si galmeessa. Duratti hoggaa nu galmeessan maallaqa baala seeftineetiidha. Seeftineetii barumsa barboo. Barumsa jiidha sammuuti obboleessoo. Barumsa qullaa barnoota. Aseer maaluma taate. Yoo barattee bakka hunda gahuu dandeessa. Haya amma eega akkas jettee buu amma hogguun an abbabe hirkii tana keessaa waa baafachuun hin danda'a. Kunoo abbaa feete irratti baafteetuma dawwalattee dawwaluu bira kuttee silkii gurguddoo magaalaadhaa bitattee abbaa feete asumaa laal waan addunyaan itti jirtu guutuu laaluu dandeessa. Addunyaan horiidha boo maali addunyaan niin jijjiiraaf an addunyaa dhufe. Addunyaan horii. Addunyaa guutuu gisee siin joogaa biitii gurguddoon akka Awurooppaa sun waan isheetii jirtu. Addunyaadha biitii. As teessee ilaalta. Addunyaadha. Addunyaan tanuma lafarraa tana akhiraa itti aana. Abbo akkas jechuu barbaadee nuti tasgabbaa'e. Hayyee ilma kiyya. Biyyoonni gurguddoon Ameerikaan Chaayinaan tanneen gurguddoon akkatti amma addunyaa tana irratti beekamu jirtu. Sun waan isaan dalagan hin jiru waan guyyarraa isaan dalagan sanii asuma teessee silkii teetiin laaluu dandeessa. Asuma teessee? Asuma teessee. Ha magaalaa ol hin baane. Ha ol hin baane magaalaa. Raadiyoo malee wayii quba qabnaa nuti. Raadiyoo malee quba qabnu yaa bobba. Ijaan akkamatti dalagaa isaanii hunda waan isaan dalagan laaluu dandeessa. Gurra malee hin dhageenyu warri ilma kiyya. Kanaafuu yoo barattan barnoonni waan hundaafuu isin fayyada jireenya keessaniif. Hirri boo. Ni baranna boo. Ni qaraana boo. Ni qaraana wallahi. Kanaafuu barnoonni umrii hin daangeessu waan ta'e jecha. Hayyee. Sa'aa feetanii qara'uu dandeessanii har'aaf maqaa keessan qabaddeetumaan silkii keessatti. Silkii keessatti. Silkii quturii qabdame. Silkii quturii. Tana keessan naa qabde moo guddoo keessan naa qabde. Asii qabeeti lakkoofsa keessatti qabaddee. Haya. Isiniif dawwalanii dhuftanii ganaa ni qaraatan. Nin qabalaa silkii isaa sun qabne. Wanta karakkoon qabu ni dhufna. Siyyuma irra dawwaltaaf. Hin qabu inni silkii. Ni amtaati ijoollee silkii tana tuquun beemu. Haya. Maqaan Maqaan kiyya Asteer naan jedhanii ganda keessatti kiyya garuu baane caasoo dhalaal maqaan kiyya. Akkasii. Abbaa hojii madhuqa. Caasoo malee yooneen. Maqaan kiyya. Waliin kataba. Haya. Kiyyallee siifin. Haa. Haa qabatu dhaabba. Caasoo maliyoonee. Lakkoofsa naayim. Lakkoofsa. Duwwaa. Lakkoofsa. Lakkoofsa kiyya moo. Duwwaa 9. Boo duwwaa 9 malee hin beeku woo baafadhu. Boo duwwaa 9 qofaan beekarraa. Kanaaf laal amma. Haya boo. Ifumaaf baafatta. Haya ifuma. Reediyoon ifumaaf inni roofadha. Hunda. An bar reediyoo san tuna jaba. Gana TV binnaa haboo. Qabadeerra. Aya. Ganaa isiniif dawwalama. Wayi qarshii keessaa Wajji waan dhuftan. Anilleen maqaa kiyya ganda keessa Yeshii naan jaani. Ah, maqaa Yeshii. Ah, Yeshii naan jaani Usmaan Yusuf yaani kagantii naa baase. Ah, Ganda keessa Yeshii naan jaani. Amma Usmaan Yusuf jeetiin si qaba gaa. Usmaan Yusuf jii qabe xaasoo jala osoo hin deemuuti Yeshii naa baasan. Aya. Araqee tana dhugaa barsaniif baasaniifi. Ayyee, Usmaan Yusuf. Bakka isiniif dawwallaatii isin hundinuu dhuftanii waa hunda akkasumatti suuta suutaan itti yaada. Ammaaf galatoomaa waan taanuuf. Ni qaraa nagaa amma. Ee. Abooni baranne ni baran. Daftaraaf qalamaas isinumaan nuu kan nalaa nuti. Maa rakkoon qabu. Yoon qabaanne. Afaanumaan irra nuu baatan ga. Afaanumaan irra nuu baatanii daftara qalama nuu kan jedhanii. Boruudhaan. Aboo ilma kiyya barsilaan sammuun keenya koompitara caaltiitii ammumaa irra nuu baate ni beena. Philipsii bar sammuun teenya Philipsii. Dhugaan jettaniire. Irra nuu beekee. Bai taa'e nu mala taa'u ati badhaasa nu nuu kennine. beekee siin jee. Ilaasa. Ayyee. Amilee keessan eeguunis baay'ee gaariidha beekaa. Haa aboo. Eeqa. Beektaa wanni hundi jalaa ol kaasan malee gubbaa gadi hin kaasanii beektaa. Waan ta'eef jecha amma gisee ijoolleen keessan jettan dhagahuun wanta ga'a aabaa caa jaanii. Niin beeka. Alama mucaa jala meeqaan hanga diittiin beeka. Akkasii. Hanga daa. Anuu sumaa ooyiruu keessaa jehuun si jalaa dhagne. Laal kun oola. Waan ta'eef An jecha tokkoffaa hin baabara osoo achi dhaqee. kanumaan isin ijaatin mali jettan kaneela. A. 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 Ba. Ca. Ca. Da. Da. E. E. Fa. Fa. Ga. Ga. Ha. Ha. I. I. Ja. Ja. Ka. Ka. La. La. Ma. Ma. Na. Na. O. O. Pa. Pa. Ka. Ka. Ra. Ra. Sa. Sa. Ta. Ta. U. U. Va. Va. Wa. Wa. Ta. Ta. Ya. Ya. Za. Za. Dhume. Hanga Baruu xixiqqi moo raadiyoo bar sammuun teenya maal taate obboleessoo. Philipsii qabdu gumaanu. Hanga dhuma sila. Bar Irraa isinii deddeebinee gaatana qabannaan kanumaan garaa waa hunda facaaftan. Taate boo. Tanumaaniin maqaa namaatiin silkii keessa baafadha. Taanumaan baafata. Aboo guddoo akkanaatiin bitadhaa maallaqa dhugumaan walirra ka'ee taa'u jiraniin bitadha amma fitti. Taanumaan barisiin. Hanga dhuma. Akkanum. Aboo. Aboo silaa. Qabatanii sammaanurra. Qabanne amma. Mee. Galgala irra deebina. Mee qabatanii Amma isaa. hanga. A. Ah. Da. Ba. Eh? Da. Da. Usboo daadha nurraayi. Eh? Daadha. Baadha baadha. A A baadha. daadha laa. Baadha baadha. Daadhaan siin jee boo nurraa uti. Aboo taa'i. Daadha boo hin nurraa. Baadha boo. Akkas gabbaa egaa Aboo abbuun. a inni nu haa deebisu ilmi kiyya. Nu deebisu ilmi Isin isin lachuu akka attanii jirtan laa. Attaanee baa. Nu lachuu. Baa. Laa siin hin jenne ati sammuu qabdu bara akkanumatti. Lakki qabatee jira achi siqee fagoo san qabate. Manuma juba qabatte. Haalli kittiin qabadhe baanjee bara. A. Jaanjee. Ba. Ca. Ja. Gartee. Qabadha kaasuwanis. Qabatteetis. Jajjaboodha isin bakka arraan akkanatti qabattan. Boruun mataa akka facaaftan abdiin qaba. Arra isin akka shaakaluu keessanii hamilee qabaachuu keessan kanaaf anis badhaasaan isinii qaba. Badhaasa. Badhaasa. Hayyee. Yoo rabbi jee daftaraas isiniif hin kennaa ganna walitti chaana. Inshaallah. Ganna maskaram. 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 Maskaram taakka. Maskaram taakkaa walitti chaana. Hayyee. Kitaaba kanaas ni anabbabdan irraayi. Daftaraas kunoo hundaa'u waliin. Qoodhaa hin daftara. Gochi gaa ishi. Amoot naa kan. Tokko tokko nu kan boo. Kun kaakam. Bolola. Akkama waliin. Hanjamaan godha. Hanjamaan godha. Hanjaman godha. Hanjamaan godha. Hanjaman godha. Hedduu fuudhee ijoollee kan nu deema. Adda fuutanii dhufa kaa. Anabbabdan irraa. Kunoo. Dhageessanii. Yee. Gaafas wal agarraati. Nama hedduu hafe kanneen hin galmeessin gadda kana keessa akka gabbayeetti hin galmeessa. Wanni ilma kiyya itti himi ilaal qorroon godhaa yoo daftara. Aboo gaayaa bakka isa qofaa dara. Qorronteen godhu amma kana ni jabeeffadha. Jabeessi gaayaa abbaa. Hin ciccirin gaa walitti qabin gaa akkasitti marii sirraa ciccita. Dhageessanii. As jala kaanna boo. Ilma kiyya galatoomina. Haala. Nagaa nu barsiis daftara nuu bittee dhuftee. Akkas. Ganaa waan biraa isin fidee dhufa. Aboo Ganaadha amma jammarree hojii. Bilbila keessa naa qabdee mi? Qabee. Naa qabdee jirtan. Siifin jawwala ogguu maskaram kee. Bakka. Maskaram siifin jawwala ilmi. Haya ani siifin jawwala ati naaf jawwal taate. Bakka adda walitti dhufeetiin gisee osoo achi Nagaan gahiin. galii. Gisee ganama dhufeetiin isin hojii haasaa godhee deema. Bakka taate. Sodaatina. Kunoo ilumaa mana barumsaa dheenaami. Ilmaan kiyya jaartii kiyya hunda maatii manaa guututti. Gaafa boqqolloon ashiitte dhuftee muratta akka ajaa'ibaa kana siif murraa gana ashiita. Bakka akkasitti ashiita asii murraa boo gana ooyiruun teetii siin jee. Check ilaala si hattiin qote ashiitaa. Rakkoo qabu uumaa. Nagaan gali si Waan feetan waan rakkatan ganaan gaafachuu dandeessanii. Hayyee ijoollee ilma bar Rakkoo mana qabu ta'a isin. mana dheeruu. Niin deebi'aa bara nu. Akkasii mi? Hojjaan dhuni haabo. Lakki. Ganaan na warra galmeessitu. Warra galmee. Akka keessanii kana hedduu jira caayila. Laalatiin galmeessee karaa kanaan ol deebi'a. Nagaan nagali gali. Nagaan nagaan. Nagaan galiga. Haya. Nagaan. Maqaa kiyya san tokkoffaan na galmeesse. Hayyee galatoom. Abba.